أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، obboleeyyan kiyya lammii tiyya ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi Rabbii guddaa isinirratti haa jiraatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandayaadhaatii harka keenya, ilaalcha keenya, qalbii keenya, humna teenya hunda Rabbiin tokko nuuf haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandayaadhaatii mootummaa abbaa irree, mootummaa zaalima, mootummaa duba gartee haqa ilmaan Oromoo saamaa jiru, mirga ilmaan Oromoo sarbaa jiru, dhiiga ilmaan Oromoo gannaqaa jiru, lafa ilmaan Oromoo humnaan irraa fudhachaa jiru kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa kaasee biyya teenya irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaa nu haa godhu. Bilisummaa boodaan kufaatiin hin jirre, bilisummaa boodaan salphinni hin jirre, bilisummaa boodaan gabrummaan hin jirre, bilisummaa dhugaasan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandayaadhaatii nuuf haa kannu. Rabbiin dandayaadhaatii warra duba gartee waliif galu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Warra duba gartee wal hubachuu dandahu, waliifis duba gartee irra dabruu dandahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu isiniin jechaa, yaa lammii tiyya, yaa ilmaan abbaan hayyuu, yaa ilmaan abbaan isaanii jeynaa, yaa ilmaan Oromoo, Rabbiin kiyya dandayaadhaatii wallaahi warra dhugaan duba gartee wal jaalatu, warra duba waliif quuqamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu isiniin jechaa, hedduullee duba gartee keessa deemuu hin barbaadu. Gaafii duba gartee naaf dhihaatteefiin deebisaa Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa akka naaf laaffisetti, hanga duba gartee akka haqa na fahamsiisettiin dubbachuu barbaada. Rabbi shrah lii sadrii wa yassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Duba gartee gaafiin naa dhihaattee akkumaan barreessetti, ani rifeensa kiyya firraa haaduudhaaf wilii ani warra jahannamaati jechuudha khalaas. Ani rifeensa kiyya firraa haaduudhaaf wilii Rabbiin naaf hin araaramu jechuudhaahi. Yaa obboleessa kiyya, saboo Rabbii kana akkamitti yaaddan? Saboo Rabbii kana akkamitti ilaaltan? Saboo Rabbii kana akkamitti hubattan? Wanti duraan dursoo nu hundinuu beekuu qabnu, wallaahi rahmanni Rabbii nu uumee baay'ee bal'aadha. Rahmanni Rabbii nu uumee baay'ee guddaadha. Rahmanni Rabbii nu uumee hedduu bal'aadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Inna rahmatii sabaqat ghadabii. Rahmanni kiyya, gara laafiintiin tiyya, tola namaaf oluun kiyya, sabaqat ghadabii, dallansuu tiyya dursitee ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yaa Allah, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkaani garaa laafa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haadhaa fi abbaa nu dhalan daran duba gartee garaa nuuf laafa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haadhaa fi abbaa nu dhalan daran nu jaalata. Haadhaa fi abbaa nu dhalan daran duba gartee garaa nuuf laafa wallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tanaaf deebisaan gaafii teetii, yaa obboleessa kiyya, rifeensa haaddachuu dhiisi. Rifeensa haaddachuu dhiisi. Shirkiihuu Rabbitti gootee, Rabbitti sharraksiistee, Rabbi cinaa waa qabdee yoo ati duba gartee towbatte, yoo karaa Rabbii deebite, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif araarama. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra siif dabra. Laal, wanni beeki, Rabbi cinaa waa qabuu daran fokkottuu hin jirtu. Rabbii si uume, osoo Rabbiin ani tokko haadha hin qabu, abbaa hin qabu, ilmoo hin qabu, hin nyaadhu, hin dhugu, fakkaataa hin qabu, waahela hin qabu, hin muugu, hin rafu, wanti takkallee wanti na fakkaataa hin jiru. Ani duba gartee of gahaa, of dandahaa, amrii waa hundaatiin dhaabbatuu je'ee Rabbiin osoo ofiin dubbatuu, ati duba gartee isa cinaa qabuun dilii gurguddoodha. Waan duba gartee akka ati ibidda jahannam keessaa hin baane si godhu yoo haala san irra duute. But san gootee osoo san irra jirtuu boodarra wanni kuni dogongoraa, ani dogongoreetiin jira, karaa Rabbiitirraa duba gartee baheetiin jira beeytee yoo deebitee Rabbii kee kadhattee, yaa Rabbii kiyya naaf araaramii yoo jette, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif araarama. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif irra dabra. Maaliif jennaan? Rahmata isaatiitu bal'aadha. Kanaaf duba gartee gaafii tana nama islaamaatiitu duba gartee na gaafate. Akka duba gartee ammaas waan biraatitti wal hin fudhanne, obboleen kiyya, akka duba gartee karaa hin taanetti wal hin hubannee fi na gaafatanii deebisaan godhutti jira duba gartee. Kanaaf yaa namtichaa rifeensa firraa hadde, ati rifeensa firraa haddeef warra jahannamaa jechuu miti. Ati rifeensa firraa haddeef Rabbiin siif hin araaramu jechuu miti. Ilma namaati. Ilma namaa tahee ka dogongororraa walaba tahe tokkollee nu hin jiru. Yaa jamaa'a, nahnu lasnaa macsuum. Ilmi namaa tiifamaa miti bara. Kan duba gartee Rabbiin akka inni badii hin hojjenne isa tiisee ergamtoota qofa. Nuti ilma namaati. Beekaaniis, wallaalaaniis, hayyuuniis namuu ni dogongora. Namni ilma namaa tahee hin dogongorre tokkoonuu hin jiru. Ammoo hayyuu namaati, coollee namaati, beekaadha, barnoota qaba, sammuu qabaataa namaati jechuun nama duba gartee dogongora isaa sanirraa deebi'ee Rabbii isaa araarama kadhate. Halkanii guyyaa duba gartee badii keessa jirra nuti ilma namaati. Anillee ni dogongora, ilma namaati. Akkuma ati nyaattee dhugduttiin anis nyaadhee dhuga. Ilma namaatii tokko dogongororraa walaba kan ta'e hin jiru. Nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam hadiisa keessatti nuuf himanii maal jedhan? Kullu banii Aadam khaxxaa. Laal, kullu banii Aadam khaxxaa. Ilmi namaa kulli wahuma ilma namaa ta'e hundinuu dogongoraadha jedhan nabiin sallallahu alayhi wasallam. Wa khayra alkhaxxaa'iina attawwaabuun. Irra caalaa nama dogongoreeti jechuun nama duba gartee badiisaa sanirraa barnoota fudhatee deebi'ee araarama Rabbii isaa kadhatee nun jedhan nabiin sallallahu alayhi wasallam. Kanaaf boleessa kiyya, yaa kan duba gartee rifeensa firraa hadde, ati rifeensa firraa haddeef warra jahannamaa. Namni ati akkasiin jee, obboleessa kiyya, amantiirraa si fageessu jira. Namni ati wilii rifeensa firraa haadde, ati khalaas wilii kafarte, jahannam keessaa hin baatu, shari'aa islaamaa cabsite. Namni akkas je'ee sitti hime, yaa aboo, diinaa islaamaatirraa fagoo jira namni san. Amantiin teenya laaftuudha. Diinni islaamaa laafaadha. Diinni islaamaa duba gartee abbaan fedhe yoo dhufee seene wal gaha. Rifeensa firraa haadde, dogongorte. Dogongora keessaniif ol deebiiti Rabbii kee araarama kadhadhu. Hay, waan duba gartee ibidda jahannam keessa zalaalam si teeysisaasii miti, yaa obboleessa kiyya gaarii. Kanaaf duba gartee diinaa walirratti haa laaffisnu. Laal, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ati amma rifeensaaf bocha, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayata bareedaa tokko dubbatee maal ja'a? Sifaa mu'mintootaati dubbata. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. يا الله، yaa gabricha Rabbii، yaa gabrittii Rabbii، yaa haadha tiyya، yaa abbaa kiyya، yaa obboleessa kiyya، yaa obboleettii tiyya, wallaahi ma'naa aayata kanaa wallaahi silaa beeyte rahmata Rabbiitirraa abadan garaa hin murattu. La, Rabbiin dilii gurguddoo akkaan fokkottu dubbateeti tawbaa itti aanse maal jedhe? Mee gurra qalbi qaawun na caqasi. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Mu'mina dhugaati عباد الرحمن jechuun والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، إسانن ربي إسان uume cinaa waan takkallee hin qabne Rabbitti hin sharraksiisne. ولا يقتلون، لا lubbuu، ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Lubbuu Rabbiin ajjeesuu haraama godhe, lubbuu Rabbiin dhiiga isii gannaquu haraama godhe haqaan maletti je'e. ولا يزنون، warra ammaas duba gartee sagaggaalummaa hin daliine jedhe. Ulamaan Islaamaa lafa kaayanii diliirraa guddoon tan mataa tami jennaan Rabbi cinaa waa qabuudha, Rabbitti waa sharraksiisuudha jaan ulamaan. Itti aansan, itti aansuudhaanoo tami jennaan lubbuu namaa akkanumatti duuba gartee lafaa ka'anii ajjeesuudha jaan. Nuti duuba gartee waan mootummaa Wayyaanee lubbuu ilmaan Oromoo, lubbuu qulqulluu, lubbuu naziifa, lubbuu badii takka illee hin qabne akkanumatti lafaa ka'ee duuba gartee halkanii guyyaa dugugu jiru kana wallaahi Rabbumatti himanna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqa keenya nu haa baasu wallaahi. Itti aansee diliin sadeessaa guddoon tami zinaa dalaguudha. Laal, Rabbitti sharraksiisuu, lubbuu Rabbiin ajjeesuu haqaan maletti kanumatti lafaa ka'anii nama ajjeesuu, dhiiga namaa gad naquu badii takkaan maletti. Namni ati ajjeestu kun fedhu Islaama haa ta'u, fedhu Kiristaana haa ta'u, fedhu waan fedhe haa ta'u, akkanumatti lafaa kaatee nama nagayaa ajjeesuu haqaan alatti. Walaa yaznuun, warra zinaa hin dalayne la. Itti aansee Rabbiin maal jee? Waman yaf'al dhaalika yalqa athaamaa. Namni duba gartee Rabbitti waa sharraksiise, Rabbi cinaa waa qabe, lubbuu namaa bilaashumatti lafaa ka'ee ajjeese, lubbuu qulqulluu, akkasumatti duba gartee namni sagaggaalummaa zinaa dalage laata. Intala nikaa kee hin qabne, intaloo duba gartee haadha warra keetii hin taane, intala Rabbiin halaal siif hin goone, namni zinaa itti dalage waa sadeen kana yalqa athaamaa, ibidda jahannam, cadaaba laaleysaa, cadaaba hamaa dhaqunnamuuf ta'anii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. San qofa osoo hin tahin, yudaacaf lahu alcadaabu yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa laal, addunyaan Rabbiin isa salphise, guyyaa qiyaamaa yudaacaf lahu alcadaab, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dachaa isaaf godha, cadaaba qixaaxa isaaf dachaa godha. Wayaklud fiihi muhaana, haala salphataa, xiqqaataa, qaanyaawaa taheeni ibidda jahannamaa seenaa jee Rabbiin. Duba aayata bareedaa tokko itti aanse maal je'e? Illaa man taaba. Ahaa, lakkaas yoonii fi namni badii dalagee gara Rabbii deebi'e Rabbiin namaaf ni araarama. Lakkaas namni yoo daangaa Rabbii cabsee achi booda ofi beeke, yaa Rabbi, daangaa keetiin cabsee, naa araarami yoo jee, Rabbiin namaaf ni araarama. Lakkaas namni yoo haqa Rabbii dabse of booda deebi'ee haqa Rabbii dabsuu isaa san fitti beekee Rabbii isaatitti boo'e, Rabbiin namaaf ni araarama. Illaa man taaba. Nama duba gartee towbate malee. Towbatee callisee taa'e laa, wa aamana, dhugaan Rabbitti amane, wa amila amalan saaliha, wa amila amalan saaliha, dalagaa gaarii dalage. Waa sadii: tawbachuu, badii itti jirtu sanirraa dhibbaa dhibbatti deebi'u, dhiisu waan san, Rabbitti dhugaan amanuu, dalagaa gaarii hojjechuu. Inumaatuu ummata san Rabbiin maal godhaaf? Fa'ulaa'ika yubaddilu Allahu sayyi'aatihim hasanaat. Yaa Rabbi, maaltumaan rahmata kee akkanatti bal'ise yaa Allah? Maaltumaa akkanatti garaa si laaffise yaa Allah? Osoon an zinaa dalaguu, osoon ani farshoo dhuguu, osoon asii duba gartee sitti sharraksiisuu, osoon daangaa kee meeqa tarkaanfadhuu, osoon duba gartee haqa kee meeqa cabsu jiru, osoon bakka duba gartee ati na barbaadde dhabamu, kana hunda fitti beekee yaa Rabbi towbadhe gizeen je'e, badii tiyya akka nama gaarii dalagetti naa jijjiirta. Yaa Rabbi, maaltumaa rahmata kee akkanatti bal'ise yaa Allah? Yaa Rabbi, warra rahmata keetirraa garaa mulate yaa Rabbi nun taasisin yaa Allah. Arkitee yaa obboleessa kiyya, arkitee yaa obboleettii tiyya, rahmata Rabbii bal'ina. Baduma kana hunda hojjattee atummaan achi booda badirraan jiraa fitti beeytee as deebitee yaa Rabbi naa araarami yoo jette, achi booda dalagaa gaarii daleeyde, Rabbiin badii ati dur dalagaa turte san hunda siif irra dabree akka nama duba gartee kheyrii dalagu jiruutitti siif hisaaba. وكان الله غفورا رحيما. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala araaramaa, akkaan garaa laafaa, akkaan tola olaadha. Kanaaf duba gartee rahmanni Rabbii bal'aa. Wallaahi dilii ummanni addunyaa kana keessa jiru hundi dalagu jiru, ka Islaamaatiis ka Kiristiyaanaatiis, namutu fidi, dilii nama kana hundaa fuudhanii yoo miizaana gubbaa kaayan, dilii. Nama kana hundaa fuudhanii yoo miizaana gubbaa kaayan, rahmata Rabbii fuudhanii yoo miizaana gubbaa kaayan, rahmata Rabbiiti caala. Hanga feete badii hojjechaa oltu, badiin teessan rahmata Rabbii hin caaltu. Yoo ati duba gartee nama jallaa, nama darbamaa, nama mujrima, nama duba gartee Rabbiin qalbii goggoyse taate qofa rahmata Rabbiitirraa garaa maradhu san keessa hin jiru duba. Rabbiin nama jallaa, nama darbamaa Rabbiin hin godhin, yaa obboleen kiyya. Malee rahmanni Rabbii bal'aa. Duba gartee rahmanni Rabbii bal'aadha jennee badii akka feenetti laaqqachuutu nurra jira? Laa. Akkuma rahmanni Rabbii bal'aatitti duba gartee qixaaxni Rabbiitiis jaba. Rahmata Rabbii abdatanii waan fedhan laaqqachuun hin jiru. Rahmata Rabbii abdatanii akka feetetti duba gartee badii keessa olii gad deemuun hin jiru. Rahmata Rabbii abdattee akkuma feetetti Rabbiin Ghafuurur Rahiim jettee halkanii guyyaa badii dalaguu, zinaa dalaguu, farshoo dhuguu akkuma feete bobbahanii galuun hin jiru. Akkuma rahmanni isaa bal'aatitti duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shadiidul iqaabii. Kanaaf duba gartee yaa kan rifeensa haaddate, yaa tan rifeensa haaddatte, ati rifeensa haaddatteef ibidda jahannam keessa zalaalam galtaa jechuu miti. Ati rifeensa haaddatteef duba gartee umrii tee guutuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ija rahmataatiin sin laaluu jechuu miti. Dhugaadha, rifeensa haaddachuu islaamummaan dhorkite, ee dhorkite. Tahamee badii kana keessa seente, ee seente. Achi booda duba gartee yoo deebite, yaa Rabbi na araarami jette, Rabbiin siif hin araaramu? Ni araarama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rahmanni Rabbii keetii bal'aadha. Rahmanni Rabbii subhaanahu wa ta'ala hanga hin qabu duba gartee. Wallaahi, osoo rahmata Rabbii ta'uu baate, osoo Rabbiin garaa laafuu baate, osoo obsuu baate, badii meeqatan addunyaa tana keessatti dalagamu jiru. Dhiiga ilma namaa kan addunyaa kana keessatti gannaqamu jiru. Wallaahi, rahmatuma Rabbiiti caale, Rabbiin obsa qaba qaba qabeef duba gartee. Kanaaf duba gartee obboleen kiyya, mee waliis hin nyaatinaa. Mee waliis hin arrabsinaa. Mee duba gartee bakka malees wal hin dhaabinaa. Akka malees wal hin godhinaa, obboleeyyan kiyya. Inshaa Allah, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mootummaa zaalima kana Rabbiin nurraa haa kaasu. Rabbiin dandeettii isaatiin mootummaa abbaa irree, mootummaa duba gartee manguddoo akka manguddootitti hin laalle, shamarran akka shamarraniititti hin laalle, ijoollee xixiqqoo daa'ima akka daa'imaatitti hin laalle, barataa akka barataatitti hin kabajne, beekaa akka beekaatitti hin kabajne, hayyuu akka hayyuutitti hin kabajne, abboottii amantaa akka abboottii amantaatitti hin kabajne, mootummaa garuma isaatiif qofa je'ee duba gartee rasaasaan ilmaan Oromoo lafarraa dugugaa jiru kana harka tokko taanee wal qabannee kara jirruu qabsoo teenya itti fuufnee firraa kaasuudhaaf halkanii guyyaa haa carraaqnu hun isiniin jaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandayaadhaati. Warra duba gartee waliif galu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Rabbiin dilii teenya hunda Rabbiin nuuf irra haa dabru. Yaa Rabbi, nuti ilmaan namaati. Ni nyaanna, ni dhuyna, fedhinnaa qabna, ni dogongorra. Gaafa ati nuun feetes kheyrii hojjanna. Yaa Rabbi, kheyrii teenya nurraa qeebali. Badii teenyaas yaa Rabbi nuuf irra dabri. Yaa Rabbi, badii teenyaa jettee yaa Rabbi nun qabin. Yaa Rabbi, akka keenya laaltee duba gartee bilisummaa nu dhorkini, akka rahmata keetii ilaali, yaa Rabbi nu bilisoomsi. Yaa Rabbi, ni arkita, yaa Rabbi, kan duba gartee dhiigni isaa gannaqamu jiru, yaa Rabbi, Oromoodha. Kan nagayaan bobbahee galuu dadhabee jiru, yaa Rabbi, Oromoodha. Kan duba gartee beelaa'u jiru ilmaan Oromooti, yaa Rabbi. Kan rakkachu jiru ilmaan Oromooti. Kan manni irratti diigamu jiru ilmaan Oromooti. Kan lafti isaa saamamu jirtu, yaa Rabbi, ilmaan Oromooti. Yaa Rabbi, kan duba gartee biyyuma isaa, lafa isaa keessatti akka alagaa tahee jiraachutti jiru, yaa Rabbi, ilmaan Oromooti. Yaa Rabbi, rakkoo dila kana hunda, rakkoo ilmaan Oromoo mudatan, waan Oromoon taate, wallaahi yaa Rabbi, lakkooynee fixuu hin dandeenyu. Ta nuti beeynuu fi ta nuti hin beeyne hundaahuu ati quba qabdaa, ni arkitaati, yaa Rabbi. Rabbi ni dandeessaati. Yaa Rabbi, nuu dirmadhu. Yaa Rabbi, nuu dirmadhu. Yaa Rabbi, nuu dirmadhu. Yaa Rabbi, ni dandeessaati. Dhukkubsataa keenya nuu fayyisi. Yaa Rabbi, madaawaa keenya yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi, rakkataa keenyaaf yaa Rabbi rakkoo isaa furmaata ammumatti fidiif. Yaa Allah, yaa Rabbi, ni dandeessaati. Warra harka tokko tahee, humna tokko tahee, wal dhagahee, wal jala deemee duba gartee biyya isaa arkatee, duba gartee biyya ofiitirratti duba gartee haqaa wal bulchu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, hoogganaa dhugaa, hoogganaa haqaa, hoogganaa gaarii, hoogganaa ati ifii keetiin jaalattu, kan ifii keetiin barbaaddu yaa Rabbi nu keessaa baasi. Yaa Allah, hoogganaa gandummaan Oromoo adda hin fille, hoogganaa shanyummaa fi amantiidhaan Oromoo adda hin fille, hoogganaa duba gartee kan Oromoof yaadu, hoogganaa dhugaa, hoogganaa ati ofii keetiin feetu san yaa Rabbi ni dandeessaati ilmaan Oromoo kana keessaa baasiiti. Yaa Rabbi, kan nutilleen isa jaalannu, kan innilleen nu jaalatu, kan innilleen nuuf yaadu, kan nutilleen isaaf yaadnu, kan jala hiriirree deemnu yaa Rabbi nu keessaa baasi. Yaa Allah, ni dandeessaati. Yaa Rabbi, yoo biyya arkatellee warra duba gartee biyya isaa bulchachuu beeku yaa Rabbi nu godhe. Yaa Rabbi, yoo biyya arkatellee warra wal nyaatu miti, warra wal dhagahee, wal qabatee, waliif irra dabree biyya isaa misoomsee, biyya isaa guddisee, biyya isaa jabeessu yaa Allah, yaa Rabbi nu taasisii. Yaa Rabbi, dilii teenya hunda nuuf araaramii. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Viidiyoo kana duba gartee obboleen keetiif share godhiitii kheyrii dalagadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababa ati viidiyoo kana share gooteen obboleessa kee tokko qaceelchee karaa haqaatirra kaayuudhaatiitu duniyaa fi waan duniyaa keessa jiraa hundarra siif caalaa. Hanga duba gartee viidiyoo biraatiin wal arkinuu, inshallah nagayaan naa tura. Rabbiin nu haa bilisoomsu. Galanni keessan jannata, akhiratti jannata, addunyaarratti duba gartee bilisummaa haa tahun isniin jaa'a. Isiniin jaaladha, ilmaan Oromoo hundaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.